بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. كتاب كشف الشبهات. الاعتراف بالربوبية لا يكفي حتى يتحقق توحيد الألوهية. خجو أوفات الره إساسا وصوف الجرو. أما الشبهة الرابعة خجو خنا ردفني. الاعتراف بالربوبية يجون ربو ما خنا ربي خينا هجي إساتين dhugoomsuun hin gahu haga toohida ibaadaa sabachiifnutti. Li'anna toohidni kun sadi hijan. Irra guddaan ummanni mushrikaa hojii rabbii kana ni amanan. Hoggaa immoo rabbi gabbaruu fi waan dalagan kana rabbiif qofa godhuu taate qofa rakkinni guddaan bakka sanitti dhufe jecha. واعلم أن هذه شبهة ثلاثة خجو خنا أوفني تري شبهان سدين خنا وأن جبدون إسان بira jiru san jennee oofnee maal jedhe duba. الشبهة الرابعة جامعة شبهة نفرفادا الاتجاه إلى الصالحين ليس عبادة جان. نما غغارتي غرغرني نما غغاري خنتي قاما قلبي achi garagaltee ati haajaa takka takka gaafatuun kuni ibaadaan ja'amuu. Kuni gartee nuti jara kana gartee namuma gaarii fitti dhiyaanna malee isaan gabbaruu fi mitii yaada jedhu qabaniya. Kuni gaamma shubhaa biraati jechuudha. فإن قال يوسين جان أنا لا أعبد الله، أنا لا أعبد إلا الله سنجان، أنا بر ربي ملينا إبراهيم جبرو سنجان. وهذا الالتجاج أني لا لونخي ديبي أونخي إلى الصالحين قرأوا متى قالت أني إسان خنا خلاتون دكا جمساني جتشون خي خوني ودعاؤهم إسان خلاتون خي ليس بعبادة بل سوى عبادة متي سنجانجي. هاي جماعة نما سلا ولي جي شيخوتا كان جبروتو ستو به nuti sheekotii takka saalixtoota kana wanni bira dhaynuufi isaan gabbaruu fi miti siin jaaniya. فإن قال يو سنجان أنا لا أعبد إلا الله، أن ربي ملي بر نما براهن جبرو سنجاجي درا خناني سي إيقلايا أنا نمنين جبرو يوجرات الله قفا. وهذا الالتجاء إلى الصالحين ديبين أن جمع أمتك جاري ديبي أجر هنا مو وانتك التجاء جون جمع وانتك كتشي كما قلب ديبيو التجاء أمتك جاري أن ديبيون خيهن ودعاؤهم إسان خلتهم خيهن ليس بعبادة بر إسان عبادة متيخن إسان جبروا هنجامو سنجانجي أنا خلين جبروا ربهم أمتك جاري خلتهم خيافي إسان التموجد ديبيون خيهن وعبادة متي سنجانية. فإن قال يو سنجان أنا لا أعبد إلا الله، الرب ملينا إبراهيم جبر يو سنجان. وهذا الالتجاء ديبين خيا إلى الصالحين جرى أمتك جاريت أن ديبيون خيخون ودعاؤهم أن إسان خلتهم خيخوني ليس بعبادة عبادة متيو سنجان مال جتاني يجاج ربان كتاب الشيخ محمد بن عبد الوهاب كان سنجان مال جتاني يو نمني هذا خنا سيفيد nuti sheekotii kabajumaa fi bira dhaynee kana goona malee nuti isaan gabbaraa hin jirru. Ka gabbarru rabbumaa nuti sheekotii akkamii gabbara kolkolo yoo sin jaan maal jettaan jaa. Haayye aljawaabu al-awwalu deebiin duraa waan jennuun jee nama kana nuun jeen. Haayye deebiin duraaya faqul lahu je'in namticha saniin anta yaa gurbaati takka yaa intaloo ati namni na dubbataa jiru تقر نسبة شيفتا أن الله ربين فرض عليك سرة درقم قدو إخلاص العبادة عبادة ربي قل ليسوا أكرب في عبادة قل ليس نسبة شيفتا وهو حقه عليك إنها كربين سراك أبو نسبة شيفتا إنها كربين سراك أبو جئي قافتو. فإذا قال نعم إيه عبادة رب ما قف قل ليسني قرني صدقادا يوسين جي چما امر ديبنا. فقل له نما سنين جين نما نتي امتك غاري يامتو في سالتي غرغلون خين يقول انسان غبرو متي نتي رب ما غبر يوسين جان جين جي مال جتان. فقل له جين نما سنين انت تقر اتني سبتيف تاجين هل انت تقر يچرا بيته أنت تقر أن الله فرض عليك الإخلاص لعبادته وهو حقك عليك. أنت تقر أي هل أنت تقر أبوات نسبة شيفتا. Anna Allaha farada alayka, Rabbiin sirratti dirqama godhuu, ikhlaasa al-cibaadati, cibaadaa qulqulleeysuu, wa huwa haqquhu alayka, inni haqee Rabbiin sirraa qabuu tana ni sabachiiftaa ji'ii gaafadhu. Yaa amma gaafii gaafiin deebisaa jira sheekh. Nuti sheekotii hin gabbarruu, ka gabbarri Rabbumaa yoo siin jaan, jecha kana gaafadhu. Maal jettaan jechuu? Faqul lahu je'iin, anta tuqirru, ay hal anta tuqirru je'iin, abooni sabachiifta, anna Allaha, Rabbiin, farada alayka, sirratti dirqama godhuu, ikhlaasa alcibaadati, cibaadaa tana Rabbiif qulqulleeysuu tana, cibaadaa tana Rabbumaaf qofa qulqulleeysanii godhuu tana ni sabachiifta? Wahu haqquhu alayka, cibaadaa Rabbiif qulqulleessuun kun haqa Rabbiin sirraa qabu tahuu ni beeyta? Tana ni sabachiifta? Tana naa fudhatta? Tanarra walii ni gallaa je'i gaafadhu ya. فإذا قال نعم، ee tanarratti sheekha walii galla, cibaadaan Rabbuma qofaaf qulqullaa'uu qabdi, haqa Rabbiin nurra qabu jechuu kanarratti ee walii galla yoo siin jedhe. فإذا قال نعم، ee cibaadaan tanuma Rabbiif qofa qulqulleeysani, namni biraa cibaadaa Rabbii cinaa deddeemuu hin tahu, cibaadaa Rabbuma qofaaf jechuu kanarratti ee walii galla yoo siin jedhe, فقل له jeen duba nama kanaan, فقل له ni jettaan. Maal jettaan? بين لي، mee ifa naa godhi, mee naaf himi, هذا الذي فرض عليك، ta Rabbiin dirqama sirra godhe mee naa himi. Maali wanni Rabbiin dirqama sirratti godhe jedhii naa himi. Maali san jennaan, وهو إخلاص العبادة لله وحده وهو حقه عليك. بين لي هذا الذي فرض عليك، wanni Rabbiin dirqama sirratti godhe، وهو إخلاص العبادة، kunoo tanaaya kana jeetti himi je. Bar Rabbii kanaaf cibaadaa qulqulleessuu Rabbiin dirqama si godhee jira, وحده، Rabbi qofaaf، وهو، Rabbi qofaaf، حقه عليك، حق Rabbiin sirraa qabu je'iiniyya. فقل له namchi saniin jeen. Maal jettaani? بين لي هذا الذي فرض عليك، meenaa bayaana godhi, meenaa himi, wanni Rabbiin dirqama sirra godhe maali je'ii gaafadhu. Inni san maali jennaan, ifumaaf deebisaa kannaa jira. وهو إخلاص العبادة لله، abooban Rabbii qofaaf waa qulqull وهو Rabbii qofa، وهو إخلاص العبادة العباد، wani Rabbiin وهو kun damiirri بين لي هذا الذي فرض عليك سنة deebina jechuudha. Wani Rabbiin dirqama sirratti godhe هي إخلاص العبادة لله، Rabbii kanaaf ibaadaa qulqulleessuudha Rabbiin dirqama sirratti godhe، وحده، qobaa isaa، وهو حقه عليك، حق Rabbiin sirraa qabuuya. فقل له namticha saniin jey، بين لي هذا الذي فرض عليك، mee naa himi, mee bayaana naa godhi, mee natti odeysi, wanni Rabbiin dirqama sirratti godhe maali, mee naa himi je'iini. Amma satummaan himiya. وهو إخلاص العبادة، bar wanni Rabbiin dirqama sirratti godhe sanhi إخلاص العبادة، Rabbiif qulqulleeysuudha, cibaadaa Rabbiif qulqulleeysuudha, لله، Allahaaf، وحده، kophaa isaa، وهو، Rabbiif qulqulleeysuun tun cibaadaa، حقه عليك، haqa inni Rabbi, haqa gartee Rabbiin sirraa qabuu je'in. فإن كان لا يعرف العبادة، namni ati itti haasoytu kuni yoo wannummaan cibaadaa taateehu hin galleef je. فإن كان، yoo tahe، لا يعرف، ka hin beyne، العبادة، cibaadumaahu kan beyne yoo tahe، ولا أنواعها، gosowwan cibaadaallee yoo ka hin beyne tahe nama san، فبينها له، isaaf ifa godhii, isaaf dirree baasii. Ibaadaa jechuun akkana kunoo, ibaadaa jechuun akkana, akkaataan Rabbiin jee akkana je'i itti himi, namticha san qaceelloo barsiisii jechaa jira jechuudha. فإن كان، yoo ka tahu taate، لا يعرف، ka hin beyne، العبادة، namni ati itti dubbattu kun yoo ka cibaadaa hin beyne taate، ولا أنواعها، ammallee gosowwan cibaadaadha, cibaadaa salaataatu jira, cibaadaa soomaatu jira, cibaadaa hajjii zakaatu jira, cibaadaa rahima maxxanfatuutu jira, cibaadaa khayrii dalaguutu jira, cibaadaa لا إله إلا الله zikriitu jira, cibaadaa Qur'aana qara'uutu jira, cibaadaan gosa hedduudha. Al-cibaadatu ja'an hiikkaan cibaadaadhaa kullu maa yuhibbuhu Allaahu, cufa waan Rabbiin jaalatuuti, min al-aqwaali, waan dubbattuu fi wal af'aali, waan daleydu keessatti, al-zaahirati, ta mul'attuu fi al-baaxinati, ta garaa keessatti illee namni dhooyfatu hundinuu wanni Rabbiin jaalatu cibaada ja'amti. Kanaafuu gaa nama cibaadaa hin beeyne ni barsiisanii. فإن كان لا يعرف العبادة، فإن كان yoo tahe، لا يعرف ka hin beeyne، العبادة ka ibaadaa hin beeyne yoo tahe، ولا أنواعها gosowwan cibaadaallee yoo ka hin beeyne tahe، فبينها له nama saniif ifa godhii bayyansiifi itti himi، بقولك jecha keetiinis itti himi، بقولك قال الله تعالى wa akka beeytutti isaatis jecha beeytuunis itti himi, jecha Rabbii illee irratti qara'ee. قال الله تعالى Rabbiin maal jedha? ادعوا ربكم تضرعا وخفية. ادعوا ربكم aboo Rabbii kana gabbara, Rabbii kana yaammadhaa, تضرعا haala gad of qaboo taataniin, haala hoggaa Allaha kadhattan. ادعوا ربكم aboo Rabbii kana kadhadha, تضرعا haala gadif qabdaniin jechu. Na gubbaan sami na jalaan dachi beekaa, ka boonni keessan jirre, ka if ol fuffuudhuun keessan jirre, ka ana anaan keessan jirre, ati gabra Rabbii tahuu beeyte, Rabbi khaaliqa kee tahuu beeyte, gadif qabde Rabbii kanaaf تضرعا خشوعا، تضرعا Rabbii kadhatuudhaaya، وخفية haala ammallee Rabbii kana sodaatoo taataniin jechuudha bar. إنه لا يحب المعتدين Rabbiin duba nama daangaa tarkaanfatu, nama daangaa darbu waa hunda keessatti hin jaalatu. Kanaafuu gaa daangaa hin dabrinaa jechuudha ta'eya. فإن كان لا يعرف، فإن كان yoo tahe، لا يعرف العبادة ka cibaadaa hin beeyne، ولا أنواعها gosowwan cibaadaallee ka hin beeyne yoo tahe، فبينها له nama saniif ifa godhi, nama san barsiisi، بقولك jecha keetiinis cibaadaa barsiisi. Ammallee قال الله تعالى kunoo Rabbiilleen akkana tahaa tanallee itti qara'i, takkaa kanallee kunoo quba qabaadhu jechu. Atummaan silaa nama barsiisaa jirtu kunilleen ayata akkana akkanaa kanaan dacwaa nama godhi, nama cibaadaa hin beeyne barsiisi. ادعوا ربكم aboo Allahaa kana kadhadha، تضرعا haala gad if qaboo taataniin، وخفية haala gartee Allahaa kana sodaatoo taataniin. إنه Rabbiin سبحانه لا يحب hin jaalatu، المعتدين nama daangaa dabru, nama daangaa isaa tarkaanfatu Rabbiin hin jaalatu yaadu haayye. فإذا أعلمته hoggaa barsiifte، بهذا dubbii ammaa tana eega barsiifte, amma gaa حوار haasaa warra jirraa quba qabaadha. Nama yaada wahii sitti haasaawe, nuti waliyyoota wanni sheekootii gabbarruuf isaan gabbaruufi mitii, nuti Rabbuma gabbarraa nama je'u sanii fi nama sanii wajjin haasawa godhaa jirte. Ammaati akka nama طلب العلم tokkotti yoo Rabbiin nama akkasiitii wajjin wali sii fide, takkaa ganda akkasii sii fide, nama sanii wajjin osoo yaa'iin hin dhufne, osoo walitti hin buune, akkamitti haala gaarii waa'ee diin kanaa wajji haasoyta ka je'u afaan nu kaayaa jiran jechaadha. فإذا أعلمته بهذا wayta barsiifte jechuudha gartee kunoo waa'ee cibaadaa kan fakkeenyaaf ibaaduma sanuu yoo kan beekne, yoo ibaaduma sanuu ka barsiiftu taate، فقل له ammallee je'iin nama saniin maal jettaan? هل علمتها، هل علمت هذا عبادة الله؟ هل علمت sila علمت I don't know kitaaba kiyyarratti mee maal jaasin biratti آية فإذا علمت فقل له عبادة الله آية. فإذا أعلمته بهذا فقل له هل هو عبادة الله. خيسا كتبتا كتابني نبي رجل تقوان جو أجائبة. فإذا أعلمته بهذا فقل له هل علمت هذا عبادة لله. سيقول aboo beeytee dubbiin tun cibaadaadhaa beeytee, du'aa'iin tun cibaadaadhaa beeytee jettaan je. Rabbi kadhatuun tun cibaadaa akka taate amma sii galtee jettaan je. Eegatti himtee booda, eega barsiiftee booda, wannummaan kadhaatunu ka kadhatamu Rabbi qofa waan barsiisuuf deemtuuf jecha dura aayaata Quraan irraa fidatanii ka kadhatan Rabbumaa kana eega barsiiftee waan jettuuni aboo kadhaan tuni. Ibaadaadhaa mitii jettaan je. Falaa budda, dirqama, an yaquula, jechuun isaa, na'am, ee, du'aa'iin ibaadaadha siin ja'aaya. Waddu'aa'u, du'aa'iin, mukhul cibaadati, dhuha cibaadaati. Hoggaa kana inninuu tana sii fudhataaya. فإذا علمته بهذا، ويتخن التيم برسيسته، فقل له جين: هل علمت هذا عبادة الله؟ أبو ونين أمسي برسيستون، ونين أمسي هماجرتون، عبادة ربي تيمتي جتا جي قافدو. فلا بد إننو سين جرات كما أن يقول سين جمال جن: نعم، إيه، ونين أما أتنتهم تكون آية قرآن أنا رتي كراتي ربي قرأتون تون عبادة دا سين جاجي. أنا فوق والدعاء، دعاء إلا ما الجنري، مخ العبادة، لها عباداتي. فقل له أما اللي جين: ايه، عبادات، دعاء تون عبادة لا ويتني سين عتيز جئين مال جتان. إذا أقررت، ويتثبت يا قربا، أنه عبادة، ربي غلطون عبادة إيغا جتة جلنا مرتين نهمت ولي غلاج الرفقاتي، أبشر جين جتشو. فقل له جين: إذا أقررت، ويتثبت شيفت، أنه عبادة، إيه، دعاء ربي خلطون عبادة ويتنوجي ثبت شيفت، ودعوت الله، دبا الله خلت، ليلا ونهارا، halkanii guyyaa، خوفا وطمعا، خوفا، haala rabbii kana sodaattuun عذاب isaa، وطمعا، haala رحمة ربي خجلتون، ثم دعوت، إيغسي أما اللي خلت، في تلك الحاجة نبيا، حاجات تبرا، حاجات تكاف يوخ نبيي خلت تاتي أو غيره، وان برا خلت تاتي، هل أشركت في هذه العبادة لله غيره؟ أما عباداتنا شركي goote moo hin goone jee gaafadhu. Kana gaabo akkanatti gartee dubbii lafa qabsiisaa deemaa jira sheekh. Akkana dubbii gartee tartiibaan nu deemaa jira jechaadha bar. فقل له جئين: إذا أقررت، ويتثبت شفت، أنه عبادة، أنه أي الدعاء، دعاء انت ربي خلتون عبادة لا إيغا خنا ولي قال لي ثبت شفت يا قربة، ودعوت الله، ربي خلت، ليلا ونهارا، halkanii guyyaa ربي خلت أتي بعد وراجل ساتنا وليني قال، خوفا، حال عذاب ربي صداتون ربي خلت، وطمعا، حال رحمة ربي بل لازم خجلتون ربي خلت، تون عبادة ولي قال لي جين تنرد دبجين. إيغتي ثم دعوت، إيغتي خلت تمه، في تلك الحاجة، حاجة كيف تعاجو مثلا ربي خلت تيفسني، أما الزيبتين ما برا خلت تيجين، نبي النبي فا تاجين. فكين يا ربي المناخ، يا ربي المناخ، يا ربي رزقنا، هذه خلت تاجين ربي خن هاي تنا ولي قال جين. yoo dubbuma tana deebitee nabiyyii kadhatte hoo jeen, takka nabii nama biraa, nama nabiyyiin ta'e yoo kadhatte hoo, yaa nabiyyii ilmoo naa kan, yaa nabiyyii fayyaa naa ta'e, yaa nabiyyii gartee rizqii na kan jettee, yoo nabiyyii takka nama nabiyyiin tahin wahuma silaa rabbi kadhataa turte san hoggaa nama biraa kaatee kadhattu hii، هل أشركت، duba shirkii goote moo hin goone، في هذه عبادة الله عز وجل، في هذه عبادة الله غيره؟ أبو عبادة ربي تنغلست نما ربي انتهن نيتمو هنيني جي قافت جيد. laal haajaa silaa namni rabbi kadhatuu qabu gaafa makhluuqa kadhattee jecha, waan silaa rabbi namaa kannu gaafa ati namarra barbaadde jechuudha. Ka rizqii namaa kan, ka nagaya namaa kan, ka fayyaa namaa kan, ka jiruun harkasaa jiru, ka amrii waa hundaatu amriin jiruu jireenya keenyaa harkasaa jirtu kadhatuun haqa. Maaliif? Ka kadhatuu qabnuus sani, ka godhuu qabnuus sani Allah kadhatuun. Gaafa haajuma tana nabiyyii, sheekha, waliyyii, saalixtoota, abbuma fedha haa taatu, yaa abaluu abalu ilmoon dhabee ilmoo naa kan, yaa abaluu abalu mee akkana gartee yoo jettee kadhatte hoo, atummaan mee murteessi duba yaa gurbaa, ammaati shirkii goote moo hin goonee ji'ii gaafadhu yaa هاي. في هذه عبادة الله غيره، عبادة ربي تنت نما برانيت مهنين جئي قافدو. فلا بد، درقم، أن يقول نعم، إيه، دغادا. yoo rabbi dhiisanii nama biraa kadhatan dhugaadha dubbiin tun shirkiin seenti siin ja'aaya. Maaliif siin ja'a? Tartiibaan waan deemaa dhufneef aayaata quraanaa agarsiifte itti qaraate, rabbi malee nama biraa kadhatuun akka shirkii taate waan hubachiisaa dhufteef jecha, hoggaa akkana gaafteniinis maal siin ja'a? Ee, dhugaadha, gartee yoo kadhatan hin deemne. Dubbiin shirkuma nama harkaa seenti siin ja'aaya. فقل له أما اللي نمتك سنين جئ. فإذا علمت بقول الله تعالى فإذا علمت لا مال جنة، فإذا قال أنه عباده ودعوت الله ليل نهار كذب فلا بد أن يقول نعم. فقل له قال الله تعالى. دبا هقا إني كان سنجي إيه هقا سنجي، فقل له جئنجي قول الله تعالى جل ربي خنا رقل، فصل لربك وانحر. فصل صلاتي لربك رب ما فجتش صلاتي، وانحر وان قلت لي وان قرات لي رب ما فجتش قرئي جئ. آيات خنا رقل كنا كنا جا آيات خنا رقل. فإذا صليت لله يو ربي فجتش صلاتي، ونحرت له وان قلتوس وان قراتوس ربي فجتش قلت، هل هذا عبادة؟ أبوت عبادة مو عبادة متي؟ جئ أما اللي قافدوا ربي فجتش صلاة عبادة مو عبادة متي؟ عبادة سنجا. وان قال له ربي فجتش قالون عبادة مو عبادة متي؟ إيه عبادة لا سنجا. فلا بد دركما أن يقول نعم، إيه سنجا جيابو. والنقلتوس سلا قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين سنجا جيابو. سلاني خيا جرونتي يا جريني خيا ونين قالوا ونين خنون رب ما فجتش هاتاتو يا gaafa kana fuutee ati rabbiif malee nama biraatiif achi meessite wanti gaa shirkiidha nama harkaa taati jechuudha bar. فإذا صليت لله yoo ati rabbiif jecha salaatte، ونحرت له rabbiif jecha waan gorraatu waan qaltu waan gorraatu takkaa qaltullee udhiyyaa qalte rabbiif jecha، هل هذا عبادة؟ aboo dubbiin sanoo cibaada moo cibaadaa mitii je'in jeabo. Ayye فلا بد dirqama أن يقول نعم، إيه سين جاء جابو إيه عبادة لا سين جاء. فقل له جئن فإذا نحرت لمخلوق yoo duba مخلوق وأقلته نبي نبي تكا نبي تكا أو جني جني نما جني جني yoo وأقلته أو غيره ما تكا نما إسان هنتهن نما براتي وان براتي وأقلته، هل أشركت؟ شركي قوت موكمي في هذه العبادة غير الله؟ نما رب انتهن عباداتنا خيس شركي قوت موهن كون جئي قافتو. ولا بد أن يقول إني نودر كما سينجا إيه نعم جتشورا يابو دوغا قرتي سينينو قرتي إيه دوغا شركي قد إيه سينجا. فقل له فإذا نحرت يوخ قلت تاتي لمخلوق وان قلت وان قرات يوخ مخلوق أفقلت قرات تاتي تكا نبي أفقلت تاتي أو جني تكا جني أفقلت تاتي أو غيرهما تكا نما إسان لمين هنتهني بخواقلت تاتي، هل أشركت؟ أتين خلما شركي قوت مؤكمي في هذه العبادة غير الله؟ نما رب انتهني عبادات الخزا شركي قوت مهين قون جئي قافد. فلا بد أن يقر، إيه إنه دركما سبتشنسا ويقول نعم، إيه سنجا يا دب. آيه ميولو في صدولت آه أجمع دامنا الجواب الثاني سنة أجمع دامنا إن شاء الله. Akkasii akka gaariitti oofaa jira. Rabbi nurraa haa jaalatu. Warra toohida kana sirritti hubatees rabbi nu haa godhu. Toohinni waan laafaa miti insha Allah. Toohida hubatuu nu barbaachisa. Kashfa shubahat ga insha Allah darsii teenya taarraa achumarratti dhaabnet gara Riyaadu Saalihiinaatti dabarra. جزاكم الله خيرا.